Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu. Funnaan isa biyyeetti haa maxxantu, haa halaakamu, haa khasaaru jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo sadi jechuudha. Inni akkana baartennaan, man adraka abawayhi, nam haadhaaf abbaa dhaqqabee, kilayhima, war lamaan ta'uu, war lamaan keessa tokko ta'uu dhaqqabee jannata Rabbiin seenin, falam yadkhulil janna, ka jannata Rabbiin argatin, biyyeen isa haa nyaatu jedhe Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Haadha jechuun hiya allamatni, haadha jechuun isi na barsiifte waan madarasaan nan barsiisin. Arteettee haateetii wal arrabsita baaba kiyya. Haati akkas tolche, maali akkas ta'e? Itti haateetii wal arrabsita. Ummaa teetiin akkamiin nama arrabsita? Ummaa teetiin. Ummaa teetiin sanuu qaama saala dhawanii haadha wal arrabsan. Iyaadan billah. Waraa zamana akkam kee jirra? Zamana namni haadha ofiitii wal arrabsu, haadhaaf abbaa wal arrabsu. Afaanum kamitti ummaa tee maqaa dhahee dubbata? Ati bar haadha isaa arrabsuutu hin jirtu, haatee arrabsuu jirta. Nabiyyi kennattu akkasii sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti namni la'ana Allahu man sabba umma, la'ana Allahu man sabba abaa, rasuulli hin jenne? Nama haadha ofii arrabse, abba ofii arrabse, abaarsi Rabbi isa haa dhahu jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ummaa tee akkamitti arrabsita? Baaba kee akkamitti arrabsita? Afaan kamiini ummaa tee arrabsita? Har'a dubartiittu haati akkas tolche, dubartiittu haati akkas tolche. Ma haadhihi kalaam? Wara zamana kam kee jira? Zamanu zamanni Rabbii aybe hin qabu, nutti aybi qaba malee. Zamanni Rabbii hin arrabsamu, Rabbitti uume, nuyi namni rakkoo qabu. Billaahi alaykum, ummaa teessanii waliin arrabsan. Yoo feet nam sun maqaa isaa dhahee arrabse. Abii Dharri Alghifaari Bilaaliini yaa ilma haadha gurraattii jedheeni. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Abii Dharri, amri warra jaahilaa si kee jira gurba jedheen. Waan biitii biraa yaate, ona biitii keessaa godaantee gamma keessaa hin baane jedheen Rasuulli keessa sallallahu alaihi wasallam. Haadha wal arrabsu jechuun waan laaftu hin seen baaba kiyya. Warra irra fagaatu Rabbi sanaa taasisu. Assalaamu alaikum.